irra guddaa namni baadiyyaa kun butaantii firraan qabu ni beektaa meeti. Akka. Warri baadiyyaa butaantiin kaayatu. Bubbeen hoggii dhufteen garee dhalaan baadiyyaa huccuu akkasii qabdee jettee gartee isii bar huccuu yoo matarra deebite waan biroo mul'ata waan ta'eef. Bubbee akka deemtu kan garreeti qilleensa jabaa tokko. Bubbeen qamisii hororti baadiyyaatti. Dhuga. Qamisii hororti butaantiin waan jala hin jirre akkasii walitti qabanii gatta'anii bar yeroo hundan garree. Ngoonni sun irratti haza wal musiibatu butaantii jaan arabni sii galee musiibaa butaantii dhorkituu gartee bubbeen sun ol qabdi jechuudha sii galee. Ayyee. So amma warra ijoollee qaburraa yoo kaanu abbaan madaba tokko qaba namni baadiyyaa kun madaba qaba madaba jechuun beektaami. Bakka inni irra ciisu san ijoolleen hin ciiftu ijoolleen bakka birooti haadha bira ciciifti sii galee. Meedaa fi ijoollee tana hiraatatti kenniin irraa ciibsin ta'a. Har'a qaamuma kanaa to'anna na ja'a sii galee. Wahiif deema beeyti sii galee oggii inni hiixatu tana ja'a beekaa. Isittiif gagarsiisuu fi beeyta. Ayyee. So oggii ijoolleen ciifte booda ijoolleen raftee meekshuur oggii godhate maal godha ulee inni ulee firratti hirkisee ciisa danqaraa ulee kana sii galee. Shimala. Shimala janiin kara shawaa kana shimala janiin danqaraa ulee kana firratti. Akkuma naannootti maqaa qaba gara shawaatti shimala gara harargeetti maccalleen taa gara keenyatti eboofa. Waraan. Shimala kana firra kaayee ciisaa oggii ijoolleen ka duraa huurse suuta laallateeti isii tana dirachi shimala kana firraa fuudhee diraan. Mintuqa. Miskool wannoo jalaafi itti tuqa. Miskool itti godha. Miskool jechuudha. Time is up jechuudha. Hoottu jechuudha. Amma yeroo ne eegaluuf yaana. Akka ijoolleen hin kaanetti. Akka ijoolleen hin kaane. Akka ijoolleen hin kaane ijoollee gubbaan itti geessa. Yoo tuqu kana mataa keessadha moo hudduu keessa tuqa? Eessa tuqa? Hudduu tuqa. Isii yeroo hunda oggii waajjira ni beeyti. Hudduu as garagaltee rafti. Hudduu tana lamaan iddoo tuqa akkatti. Eishi. Gitu sani maraate ja cikkite marre jechaatu masa isiin saddeeta kana ijoollee irraa martee dhuftiin oggii gubbarra dhuftee kuftee madaba kanatti ganaa ummata baadiyyaa san tiiblummaa isaanii beeki kan ifaanii dhaamsanii beekan dhuggii wayyaan. Eishi. Ifaanii dhaamsanii bara akka warra magaalaa natti ifaa walitti ibsanii. Ifaan dhaamsanii jettee jettee dhaamsite kurraazii jira maan kurraazii jennaan dhaamte. Egaa eenyudduu keessa laaltee jettiin yoo ifa dhaamsuu baate wajjin ciiftu bara ni qaanfatti jaarsuma si'a na qaanfatti. Eshi. Isii dhuftee madaba kanarratti gajjuu fi tiiklummaa namicha sanii taruma takkatti waraabessaan loon qabee malee isiin jettu sii galee. Sakandumatti. So ichi booda amala baadiyyatti maas jaartiin harkarra kaattee rafuu san hin fedhanii intala qaama kanaan na waan irraa kai ijoollee duddeebi jaani. So ka baranoo yoo fudhanne immoo baranoo birarra fanii beeyta. Eshi. Warri baranoo kun irra guddaa halloo sangaa tanati baantu ta qabbanooytuu sanirra rafa. Mushurroon. Halloon tun hirriba sittin dhiiftu bar gurra keessa yoo ati saayiba keeti jettee bira rafte jette halloon tun siira. Ati wanni akkasiis hin mudanne takka. Hangaaf jiru daa'ima ture dargaggeessi ganda kennaa fuudhan jiru hangafa warra silaa arma dura fuudhu ture fuune osoo fuudhin biyyaa bahe. Nama fuudhe bira rafne takka hangaaf tokko bira rafeetiin halkan guutuu. Qaawwan laalla nuti asrii tana qaawwan dhokannee laallaa. Kara boroo kana manni baadiyyaa kun qaawwa qaba. Gizee warri mana hin jirre yoo jaartiin mushurraan lamaan wal fudhatanii hoseena qaawwan laalla. Diinqa jennaan jira bakka mushurraa itti haxiran gardoo wayii itti godhanii fi achi keessatti gizee jarri wal qirqirsan nyaata aadaa isii warra haadhatii fidatte kana fa'aa dho'isiteetiin mushurraa kennitu jira. Mushurraan gariin donyi
achi keessa ingilii gadi wal qixxirsan laalla malee hin agarre halkan irriba naan kuta. Oo ati gisee irra ijoollee ishaa irra ijoollee ibaasani maqribaa rafte. Galgalaan rafa. Angaaf tokko akka darasa gaaf saayiba kiyya qafu amma fuudhee haaree bira rafeeti. Akka darasaa rabbi abbadduutti halkan guutuu ta'aa bule ziyyalee qal'oon tun ziyyalee. Dhukaasa baadimmee fi shiraaroo deemaa malee namaatu asiisan jettu ganama uggii lafaa ni jahee sana laaluu daddabanii beeku. Dubbii teessara irratti mucaa wayiitu darasummaa deemne jedhe beektaa? Darasummaa deemnee aduun nutti dhiisee galgala nama lamaan deeman darasoota lama. Ijoollee xiqqoolee hoolota keessaa badanii. Darasummaa deemanii halkan aduun dhiinanii mee musaafiraa nu bulchaa jedhanii ganda tokko kadhatan. Gizee ganda san kadhatanii jaarsa